Horii walirra galaa argite, dhiiraaf dubartii wal shaffananii dalagaa Rabbi sin jaalane, namni sin jaalane, ijaan arguu jibbitu dalaguu jiran jechuudha. Birrii birrii keessan hin taane, qaamaa qaama keessanitti hin taane, akkuma amma mucaan argite isii bashannansiisuuf jedhee bar birrii isii irraa fudhatee isii bashannansiisa. Ati birrii tantee sirraa fuudhee si bashannansiisa. Qaama keetitti bashannanaa jira jechuudha. Bar qaama keetiif birrii keetiif bashannanu jira. Wanni inni bashannanu sun maali? Bar Ati inni dhiiraa akkana iddoo dhugaa biraa isinitti agarre. himaa, sanuu isiniin galuu mee shamarran kun qaamni si Location bicha bashannansiisa. erganii Maali wanni inni si location bashannansiisa? erganii taaskii isii qabattee beergii kanfaltee Dubaay jechuudha, Dubaay jira. Amma hiriyyaan tiyyaan jirti akkas gootu. Mana bultii ofii kanfaltee taaskii qabattee location bicha ergamaa fi bakka warra kana dalagu jechuudha. Location bicha erganii fi waa isi 4000 qabattee, shan qabattee dhuftee, yoo harkaan san fudhatan haga isiin birri qopheessituuf hin bilookan si galee. Achi nutti himti ijoolleen, bar deebitee nutti himti ijoolleen dhiiraa, ijoolleen firaan jirtini. Birri qopheeffatanii nu location erguu bicha ta qabdu irraa fidnee kaanee ta biraatiin jammarrayyan. Sun hojii seetti. Wallaahi amma tokko. Mataa kiyya haasawaa mataa softe kan argite ofii friendiidha. Isiin hoo friendii kiyya jettee laa dhiima ofii TikTokii achi gubbatti isii afarsiti. Anaanoo naaf ijaartii naa soqinaan jedha dhufee keessaan. Abbaan azala yoo jiraatte an dantaa keetii miti walla, yoo azalas jiraatte na dhageeffatte, ana nan galchula. Naaf ijaartii naa soqii, maa TikTok irratti kinoo akkana post ol gochuutti hin jirtanii? Laa san bari isitu na fedhe malee, isitu fedhe malee an keessa hin jiru. Inni isaa birrii irraa nyaachuu jira. Ofii immoo dhufeetiin hin arellam difratii keessa taree jaartii naa soqii nama namaan jedhu. Bar hagana kana hundi isin eessa jirtanii isin hin jira bar shamarran. Wallahi bar ilma dhiiraa kana bar aboo isaan kan osoo ajjeesanii olirra fixanii. Akka naanuu baante argitee shamarran tana osoo addunyaa irraa fixe jedhanii isaan fixanii. Naafiyyaa kunni warra fedhii barbaadu obboo amma diqqoolee lafa haftanii nu gorsi boo kunni warra Amma daa'imman gorsaa kolkollee amma kun barreessaa jala taa'ee deemu. Waa ofii kee Xixiqqoo gorsaa, kolkollee xixiqqoo ji'a laal 8 ijoollee 7 xixiqqoo dura 8 gorsee biyyaa baasa. Yogguu biyya jiru san wallahi billahi ijoollee tana yogguu gara biyya arabaa deeman kan argite haguma san illee onna akkana akkana jedhaniitiin hin biiroo yogguu dhufan ni gorsan. Amma isaan sun illee akka haarawaati shawwadaman sanuu laa masgiida jedhaniin isaantu birriitti baasa. Maammadoo kophatti bartee birriitti baasti. Waa aboo waa meeqatu jira bar shamarran kan illa guyyurraa ati asirra Amma teettee amma asirraa yoo himtee fi yaadachiiste malee jechuudha. Naafii bakka galatoomi, jabaadhu. Gorsaa wal gorsaa, Rabbiin nama tokkochallee shamara takkatti illee osoo taate akka carraa gurra kanaan sutu Ana taate. Anamma naafiyyaa anamma fakkeenya anamma arsiidhaan kontoonfadhee dheera ofirraa dheessa haga jaarsa keettootti haga haala kiyya maatii keetti dhaqutti malee kontoonfadhee dheessa amma dheera. Waan biraa dhabdan birrii keessan. Amma deessa, kottoffadhee deessa. Wallaahi naafi anamma laal anamma Dubaay kana keessa waggaa 3 miti dhiira kontoonfadhee dheessa, kontoonfadhee wajjuun dhaabbadhu an dhiira. Wallaahi kontoonfadhaa Doktor dheessa. Dubbadhaa, warri Dhiirri dubbatin wallaahi sitti dubbadhaa, carraa isinii kennina. Sitti guuta si dhiisa. Wallaahi fagaadha dhiirarraa. Jaarsi sin jaallate maatii keessatti dhaqee kabajaan laal gaafa gannaqee gabbaaree si Mee fuudhe kabajaa wallaahi miti gaafa bar wallaa akkasii miti bar si horata. Raani nama janajjantu san, maammadoo janajjanaa jirtu san, warra kiyya Wallaahi ergadhu yookiin profile na godhadhu, lameen keessa yookiin warra kiyya ergadhu yookiin profile na godhu jetteen akkana du'ee dhaba maallee achumaan si baqata. Wallaahi hin godhu. Maammadoo akka Hin si godhu. jaalataaf Hin si godhu. boruu si fedhamu har'aa yoo jette tanuma jedheen ati inni ofumaan ittiin bada. Profile na godhu jedheen. Anu naafi anu tokko wayii ilaale wal jaalanne jedhe ofii bifa su'uu ijaa beeke wal jaalannee sina jaallate sila na jaallattaatiin profile na kaayadhu yookiin immoo iyyuu profile na kaadhu guyyaa taqara na kaa'e qasera boose qasan biloo kaa'ellee wallaahi billaahi. Laali jiruu keessa laalame inni sababni amma mee uummata. Warri Wallaahi isin rakkenne, wallahi cubbuu wallaahi isin irra kaa'utti hin jiru warri dhiiraa, dhiifamaa. Wallahi dalaga mateessan tun laa. Dalaga mateessan. Ijoolluma Dubaay. Wallaahi naafi akkas naafi akka naan jedhe bar akka waggaa meeqa tokko kaasa waggaa 1 mana beekta na jaallatee jaalladhe akkuma tokko wal jaallanne beeke osoo wal jaallate amma kaas ana maal naan jedha, profile na kaayadhu naan jedha. Anillee eshi jedheen kaa atis na kaayadhu kaa'ee suuraa kee akkasa kana bara itti erge itti ergee narra kaadhu jedheen irra kaate. Wallaahi guyyaa irra kaate sa'aatii su'uudii sa'aatii 1 irra kaasaa lama taraa buuse. Wallaahi moosan bilooke miseenjeraaf imolee waqasan billaa taafee moosan bilooke. Si nyaachuu deema malee waan biraatiif hin deemu inni. Qalbiitti tunillee narraatti nama gakaabiitiiti jedhe. Walla dhiira jechuun dhiirri gadi gabbaree kan naqee si fuudhe wallaahi akka itti bultiin si horatu gagabbaree si fuudhe sitti birrii kan kee baase akkasii horatti laggisee naa tettee hojii zambee qabattee gaafa hojii lixxe wallaahi Gabbaramaa billaahi sitti fuudhaa uffata fi dhiirri sitti gabbaramaa uffata. fuudhaa. Of jijjiiraan hin jedhinaa laal ani gabbaramee fuudhee laal gabbaramee fuudhee gabbaramee deebi'ee gabbaramee jiraadha laa dhugaa isin hima yoo jettan sooshaal miidiyaa kanarratti wallahi 150,000 akkana buusisee wallahi laaziim laa qalli jaalle shinde. Bakka akkasi kamaarree maaliif ree gaafsan dhiirri gabbaree si fuudhe gaafsanillee giddiin soorata dhiirri odoon gabbareen si fuudhe yookaan ati gabbartee si fuute si tuffatallee gaafa sirra hojjetan sirra funyaan argas ijjata wallaahi dhiirri osoo hin gabbarate ati gabbarte kanuma dubbiin kenna dhumaate. Bilaash fuudhee bilaash fi kalaa bilaash. Warroonni itti lixxan amma kiyyaa kufamu fe'ee sirriitti ilaali. Warri itti lixxan wallahi deebi'aa ofirraa laali kutadhaa kutannoo qabaadhaa isinilaa amma booda maammadoo jedhamu laa fireendii jedhamu abadan fireendii kan keessan illee jim jetteen as qayyamillaa yoo jaalalaa misi ulfaachuu danda'a bar si ulfaachuu waan danda'uuf akkam goota beektee laafaa ta'e dhageeffadhu giza takkaan hin as qayyamin giza takkaan atillee ni dagadha yoo jette waan jaalattuuf dagachuu hin dandeettu lubbuu kiyya porofaayilii na kaayadhu anaafate akkana ta'u jirra haga amma hojii turree jirra porofaayila na kaayadhu yookiin immoo ni akkana goona nikaa hidhannee waan qabnu walitti dabalannee waan takka godhanna kanaafuu maatitti ergadhu yookiin porofaayilii na kaayadhu. Uff, achumaan jaalalli isaa si keessaa kuta maaliif si sobaa jira waan ta'eef onneen ta'e oma san dhaabbatti laa sukkaara si yoo qabaatte xiqqooma si ol ka'a malee oma takka hin taatu. Amma ni booyani rabbi isaan nyaate kutadhaa isin wallaahi ana isin jajjabeessa na bira koottaa keessaan koottaa ana isin jabeessa. Naafi bar keessan si dubbisaa mee lakkoofsa seeraan dubbisee dubaa jira jedhe ka. Miseen miseen